Warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyyaa kan Islaamaa, barattoota Markazul Athar kamii, baga nagayaan jiraattan isiniin jecha, khayrii irratti Rabbiin umrii teessan haa dheeressu. Kun darsii tajwiidaati. Kitaaba Musawwar kan Dr. Eyman Rushdii Suweydii kaahe juz'ii tokkoffaadhaa, darsii tokkoffaadha jirraa jechuu insha Allah. Darsii dabarte irratti akkuma yaadannu wanni nuti qaraanee turre qubee lamaan wal qunnamtuu, isiin itti wal qunnamtuu fi idghaama jechuun maalummaa isaa maal akka tahe laallee turre. Qubeen lamaan wal qunnamtu akkaataa afuritti wal qunnamuu maltii jenneen. Akkaataan takka qubee gosa takkaati, tan makhrajaa fi sifaanis takkaa jechuudha. Akkaataan lammaffaan itti wal qunnamuu maltu qubee makhrajaan takkaa tan sifa garii keessatti wal dhabdu jenneeni. Akkaataan sadaffaa tan sifaa fi makhrajaanis walitti dhihaattuutu wal qunnamuu mala. Akkaataan xumuraa immoo tan makhrajaa fi sifaanis addaan fagoodhaatii jennee turre. Kanaaf akkasuma maalummaa idghaamaa illee laallee turre. Idghaama jechuun akka lugaadhaatti wahi waa keessa naquudhaan idghaama jedhanii jenne, naquudhaani idghaama jedhanii jenne. Akka warra agartee tajwiidaatti ammoo huwa إيصال حرف ساكن بحرف متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني يرتفع المخرج عنهما ارتفاعة واحدة جنة الريجة. Akkasuma darsii dabartee irratti qubee gosa takkaatan isiin jalqabaa sukuuna taatee isiin itti aantu harakaa qabaattee hoggaa dhufte idghaama tahuu isiitii wajjin bal'inaan qubee idghaama mutamaathileynii tahuu isiitillee laallee turre. Sunirraa wanni irra dhaabne qubee lamaan makhrajaan takkaatan sifa garii keessatti wal dhabdu yookaahu alharfaan ilmutajaanisaan tan ja'amtu laallee turre, isiin akkaataa saddeet keessatti walitti qabamtii jenneeniiti turree jechuudha. Jechuun jidduu qubee saddeetii takkaahu qubeen akkaataa saddeetitti wal qunnamuudhaatuutu idghaama mutajaaniseenii tahaa, yookaahu idghaamni mutajaaniseenii kun haala saddeet qofa qabaa jechuudhaan laallee, haalata saddeettan isaa san darsii itti aantu irratti bal'inaan gabbuunee irraa dubbachuu irratti dhaabne jechuudha. Amma kallattumaan الحالات الثمانية لإدغام المتجانسين خنجون الله إدغام المتجانسين في حالة سديتن سن لال. حال تكفان إدغام المتجانسين دا الذال في الضاء. أكما أرجو جرتن قبي ذالي ضاء خيستي إدغام هقاته، فكينيا إذ ظلمتم هقاجن، إذ ظلمتم قرأني إذ ظلمتم جأمتي قرأمتي أكوان أغرتي ضا شدي قبو قفة تاتي قرأمتي جتشودا أفان كيسا سيغرسي جرا. ذالي كن أكوان هنجريتي جتشو هقا أفان كيسا قرأمت بريفما نمو ذالتو ضا كيسا إدغامته هي سيغرسي سوداف لفخايا مملي سغليسو كيستي ذال قوتما قوتتو غرقل فمي يقاهو ننقمي ضا كيسا نقمي ضا شديته bahee kana idghaama ta'ee jechuudha. Idghaamni mutajaaniseen irraa inni tokkoffaan isa kana dhaal dhaa'i keessatti idghaam godhuudha. Idh zalamtum akka jechuudha. Idghaamni mutajaaniseen lammaffaadha. Addaalu fittaa, daaliin taa'i keessatti idghaam godhamu. Inni fakkeenyi isaa qad tabayyan jecha jedhu kana. Tuqra'u ni qara'amti afaan keessatti jechuudha. Daaliin tun akka waan hin jirree godhamtee taa'iin shaddii godhamtee akka waan qad tabayyan barreeffamaan kana jirtutti daal akka waan hin jirreetti afaan keessa qara'amti jechuudha. Qad tabayyanaan kun daaliitu taa keessatti idghaam godhamee akkaataa kanaan idghaamni mutajaaniseenidha lammaffaan isa. Maaliif jennaan daalii fi taan isaan lachuu qubee makhrajaan takkaati, sifa garii keessatti wal dhabanii akkuma irraa dubbannee dabarsine dartii dabarsine keessatti. Idghaamni mutajaaniseenii lammaffaan attaa'u fi daal, taa'iin daal keessatti idghaam godhamudha. Fakkeenyaaf. أثقلت دعوى الله أثقلت دعوى الله تقرأ نكرأمتي أثقلت دعوى الله جامتي فان كيستي أكوان تان هنجريتي يجتشو أكما سن إني أفرفا إدغام متجانسين را التاء في الطاء تاء طاء كيستي إدغام قدمول فآمنت طائفة وقاجن تقرأ نكرأمتي فآمنت طائفة أكا طا شدي كل nama qara'uu yookaan hutaan bakka kana hin jirretti qara'amti. Taa'iin akkasuma xaa'iin makrajaan takka. Garuu xaa'onni furdatti ta'an ni qallatti. Sifa garii keessa wal dhaban jechuudha. Sifa shiddaa keessatti wal tahan, sifa amsii fi jaarii keessa wal dhaban, akkasuma sifa isticlaa fi istifaalaa keessa wal dhaban, sifa qalqalaa qabdi ta'an hin qabdu. Akkaataa saniini garii sifaa keessatti wal galanii garii sifaa keessa wal dhaban. Osoo sifa agartee kitaabni garii akkuma kalee dubbannee turre عبارة أنا تولتي وصون تهين مال جاءان هما الحرفان المتفقان في المخرج والمختلفان في الصفة والرجاء جرى كتابة قريخة كما زمان أبو داجج صفة خيسة تخول أبني جئ خنكاه قرو قبيل لمانتون قري صفة خيسة ملي صفة هند خيسة والإندبدو جج قناف قري صفة خيسة والدبدي أكسم أماس مخرج أن تكا قافا كستاتي قبين wal duraa duubaan tan duraa sukuna taatee tatti aantu harakaa qabaattee dhufte idgaama godhuun dirqama tahaa jechuudha. Qubee afran asii olii tana yookaan akkaataa idgaama mutajaaniseenii kan asii olii kana afran kana qurraa'onni tokko keessatti wal hin dhabne cufti isaaniitu idgaama godhuu irratti waliif galanii jechuudha. Inni shanaffaadha ammoo allaamu fi raa'i jedha. Laamiin raa'i keessatti idgaam godhamuudha. Idgaam mutajaaniseenii saddeettanirra. Sun calaa madhabi alfarraa. Idgaam godhamuun isaa sun madhaba farraa irratti deemnee annahumaa min almutajaaniseenii. Isaan lamaan kana inni idgaam mutajaaniseenii irraa hijeen lakkaa'a. Maaliif jennaan akka inni lakkaawetti laamii fi raan makhrajaan takkaa kan jedhu qabateeti. Maal je'ee laamii fi raan makhrajaan takka jechuudha qabate farraa'iin. Kanaaf jecha maal godhe isaan kana idgaama mutajaaniseenii keessa naqee jechuudha. Akka fakkeenyaatti qur rabbi hoggaa jennu tuqra'u ni qaraanti qur rabbi jaamtee qaraanti. Ammoo madhaba Khaliilii fi madhaba Siibawayhii akkasuma Ibnul Jazariyaa biratti fahuwa idgaamni laamii irraa keessa godhamu kun idgaama waajiba ta'u isa godhuun idgaama mutaqaaribeynii godhuun kan waajiba ta'urraahi jedhan. Idgaama mutaqaaribeynii irraa jedhanii maaliif lakkaawwan isaan waan laamii fi raa'ii makhrajin isaanii walitti hoodha malee iddoo takka irraahii miti jedhanii waaniif lakkaawwaniif jechuudha. Kanaaf isaan Khaliil irraa jalqabii Siibawayhiin akkasuma Ibnul Jazariilleen isaan faana deemee idgaama kana kan laam raa keessa godhamu maal jedhanii lakkaawan idgaama mutaqaaribeynii jedhanii lakkaawan. Asitti ammoo shanaffaa irratti wanni fideef idgaama mutajaaniseenii keessatti eenyuun lakkaawe jenne farraa'iitu lakkaawee jenne. Wanni siif galuu qabu jarri jechi kun laamiin raa keessatti idgaam godhamuu irratti wal dhabuutti hin jiran. Jarri lachuutu warri madhaba makhraja isaan lamaanii tokko je'ee fi warri madhaba isaan lamaan kana adda adda godhelleen idgaam godhuu irra walii galanii jiran. Garuu idgaama kana kam jennee yaamnaadha. Wal dhabbii xiqqoo jechuudha. Feetu idgaam mutaqaaribiinii jee mutajaaniseenii je'i idgaam tahuu isaarra jarri lachuu waliif gala. Wanni irra wal dhaban maqaa maaliitii yaamna? Idgaam mutaqaaribiinii jenna mutajaaniseenii jenna. Kanuma malee wal dhabbii bal'oo miti jechuudha. Kanaaf shanaffaan akka kana fakkaata. Idgaamni mutajaaniseenidha inni jaheessoodha. الثاء في الذال ثائين ذال كيستي إدغام قدام وهو إني جتش يلهذ ذلك جو كيستي خندف تقرأ نكرامتي سين هقا إدغام قدمتو يلهذ يلهذ ذلك يلهذ ذلك جامتي كرامتي كلتمان وقد ورد في هذا الحرف حرفي تنخيستي ندفه حرفي ذاتا ذال كيستي إدغام قدمت خنا خيستي ندفه مع كونه من المتجانسين إدغام متجانسين تهرتي وليقلوا سانيتي وجه. Dhaalii fi thaan makhrajaan takka tahuudhaa wajjiin garuma sifaa keessatti wal dhabuusaa waan taheef jecha idgaama mutajaanisayni keessa jiraachuu isaatii wajjiini dhufee jira. Maaltu dhufe? Khilaafun wal dhabbiin yookaan akka adda addaatti qara'uun jechuun wal dhabbii biraatiin miti. Akkaataa adda addaatti nabirraa odeysuun dhuftee jirti beeyna alqurraa'i jidduu qurraa'aatti. فأظهره بعضهم وأدغمه الباقون. قرين ور تجويدا يخوري قراءة أيوة. قرين قراءتا إظهار قده نملسي كري ذلك وأدغمه الباقون. قرين ثاني أمو لويسيتي إدغام نكي كري جتشو. حفصي قراءتا خنرا akkaataa kamitti qaraatiin akka facaatuudha qurraa'ota hundarraa qaraatii Hafsiiti. Hafsi kun qaraatiin isaa tan nuti qaraa'uun jechuudha. Akka kamitti odeyse jecha kana. Hafsi kinni itti agartee odeysinuuf karaa shaaxibiyyaatiin akka itti dhufe fiihi al-idghaamu faqat. Idghaama qofaatiitu isa kana keessatti jira jedha. Akkana jechuun namni qaraatii Hafsii karaa shaaxibiyyaatiin qara'u warri akka keenyaa jechuudha. Isa kana maaliin qara'uu qaba? Yalhad dhaalika je'eetuma dhaal qofaan qara'uu qaba jechuudha. Yalhad dhaalika je'ee. Ammaa min xariiqi xayyibatin nashr. Ammoo namni karaa xayyibatin nashriitiin Hafsii qara'u Hafsin Hafsiif ni jira. Fiihi al-idhaaru wal-idghaam. Idhaaraa fi idghaamaatu isaaf jira. Xayyibatun nashri kanaatu silsilaa hedduudhaan Hafsi irraa odeyse jechuudha. Xayyibatun nashri kun Ibnul Jazariidha. Karaalee hedduudhaan isa gahee karaalee hedduu sanii walii jira. Karaalee hedduu san keessaa warri garii Hafsi irraa kan idhaaraan qara'eetu jira. Warri garii kan idghaamaan qara'eetu jira. Karuma xayyibatun nashri kanaan jechuudha. Karaa shaaxibiyyaatiin ammoo idghaama malee hin dhufne. Namni fakkeenyaaf idhaaraan qara'u akkamitti jaa jecha kana yoo jennu yalhaf je'eeti isaa mul'isee yalhaf dhaalika karaa xayyibatun nashritti namni qara'u akkaataa kanaas godhuu danda'a. Akkasuma ammas idghaam godhee yalhaf dhaalika je'ee dhaal qulqulluu shaddii godhee qara'uu danda'a jechuudha. Idghaamni mutajaanisayniin jahaffaan isa kana. Idghaamni mutajaanisayniidha torbaffaan kami? Albaa'u fil miim. Baa'iin miim keessatti idghaam godhamuudha. Inni torbaffaadha. Wahuwa inni kana irkab ma'ana jecha jiru kana. Irkab ma'ana jecha jiru kana keessatti dhufe. Tuqra'u isiin tun hoggaa idghaam godhamtu ni qara'amti. Irkam ma'ana. Irkam ma'ana suuraa Huud keessatti kan dhufe kana jechuudha. Warada fiihi akkuma reefuun tanaa jecha kana keessatti illee ni dhufe. Khilaafun bayna al-qurraa. Idghaama mutajaanisayni tahuu isaatii wajjiin isa kana keessatti dhufe akkaataa adda addaatti odeysuun jidduu qurraa'aatti. فأظهره بعضهم akkuma reefuun tan garii warra qurraa'aa isa kana idhaaraan qara'ee وأدغمه الباقون. غري ور قراء إدغاما إسخنا قرئ جتشو أكستي وديسي جتشو. ولحفص حفص مو كمت قرأنان أقرأ حفص كيست اللي خراشة طبيات إدغام قف. نمني خراشة طبيات حفص قرأوا اركم معنا يا بني اركم معنا ولا تكن مع الكافرين. ما كان جيكا. أما من طريق طيبة النشر فلحفص فيه الإظهار والإدغام. نمني خرا طيبة النشر كتابة قرآنا خن رواية حفصي قرأوا إظهارا في إدغام اللي إساف نهاية ما حجج قرار التوتين أضيف ميجر وانتهف قرأ طيبة النشر. أكس جتون نمني إظهارا قرأوا كمي قرأ جتشودا اركب معنا بإن الكلاسات الرتي ديبئها miimilleen shaddiin sarraa fuudhamti. Gaafa kana irkab ma'anaa jannaa jechuudha. Akkaataa kanattis namni Hafsi karaa xayyibatun nashriitiin qara'u akkaataa kanattis oofuu danda'a. Akkuma reefu Hafsiif jennetti illee idghaam qulqulluu ga'ee miimii gunnaa guutuu kannee fi irkam ma'anaa jedhee qara'uu danda'a jechuudha. Ammoo namni karaa shaaxibiyyaatiin qara'u idgaam malee akka biraa godhuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf akkasuma qara'uu qabnaa jechuudha. Idgaamni mutajaanisayniin torbaffaan isa kana. Idgaamni mutajaanisayni saddeettaffaa fi kan xumuraa axxaa'u fittaa xaa'iidha taa keessatti. وهو إدغام الناقص. أكجر أسي أولي تيمتي إدغام متهي إدغام الناقص. مالف إدغام الناقص يعني إدغام الناقص جتشون أني في أغرتي هم بفتو جتشو قبين جلقبا إدغام تهوساتي وجين فانا خن هم بفتو أفان كيستي يوخاهو بكر رابا فسرتي هم فانا هم بفتوني وهو الذي له أثر في النطق جأنين إدغام الناقص جتشو مايكي شوفها أنا مرة إدغام الكامل أمو وقال له فالله خناتي الذي ليس له أثر في النطق أي للحرف الأول جتشو قبيج الكباتيف دبي خيستي فانتي وخاهو هابين تكلين خنساف نبنيني إدغام الكامل جان فالله خناتي خن قبيج الكبا خيستي حفتون وهي يصير راتاته وهي صفة يصير راتاته هفتو إدغام الناقص جانيني جتشو طائين وقا تاي خيستي إدغام قدمو إدغام الناقص قدما أجي مالف إدغام الناقص قدما جنان لأن الحرف القوي قبين جبدوت لأن الحرف القوي قبي جبدولاتو لا يدخله إنسان بكله في الضعيف أي بكل قوته جتشو شوفهم نئساف رتي قبي لافتو قيس قوت ما قوتته إنسان أنا في إدغام الناقص به جتشو فكانت العرب مالف قبي جبدون قبي لافتو قيس قوتته إنسان جتشو جرة عرباتو قبوتته تدغم الطاء طائتنا إدغام قوتتاتي الساكنة وقايسين سكونا طائي سكونا في التاء تاء خيستي مع إبقاء صفة الإطباق منها طائي تنرى صفة إطباقها هم بسودا وجين خن إدغام قوتتاتي يجتشو مالف والنطائين صفة هم نقبد يخاهو قبيه هم نقبد قوتو قوتو إسيتي هم نئسيهن داولين قبيه لافتو تا خيسة هنسين تجنوف تa'in sifti isiin mul'attu yookaan sifti isiin qabdu sifa hamsiitii fi sifa agartee shiddaati. Wal duraa duubaan akkuma gaafa isii irraa qaraanu dubbanne jechuudha sifa keessatti. Xaa'iin ammoo sifa humna qabdu gurguddoo meeqaantam qabdi. Sunirraa sifa isticlaa'aati toturaa. Sifa isticlaa'a humna mataasitti. Deebiin san gubbaan ixbaaqa qabdi jechuudha. Ixbaaqni ammaas san gubbaan humna biraa dabaleefi jechuudha. Sifa humna qabdu lama gurguddoo tana qabaachuu wajjiin sifuma tana hundaa'uu fudhattee bakka takkatti qubee isiira laaftuu tana keessatti idgaam guutuu hin godhamtu kanaaf ijaa jechuudha. Kanaafuu arabni akkam godhuu turte hoggaanii fi agartee xaa'ii sukuunaa taa'e keessatti idgaam gootu sifa ixbaaqaa isii keessa jirtu san irraa hambisuudhaa waliin xaa'ii tana idgaam gootii akkas ka gootu turte jechuudha. Eenyu arabni? Sun akkamitti taha? صفة إطباقات إرى طائرة هم بسني طائتنا ديبيني ما سدغام قلون كمتها ويكون ذلك سنكت تهجي ويكون ذلك سنتها بأن يطبق المتكلم لسانه شوفوا المتكلم دبتان لسانه الرب إسا شوفوا على طاء طائرة شوفوا قلقلة طائ قلقلاهن كم نرتي الرب إسا شوفوا ثم يجافيه إيغنا الدام بنو دانتها عن تاء متحركة تاء حركات الدرة بنو دانتها جتشو والمدرة دوبة جتشو الرب إسا يوخاهون متشكو بيطائي سكونات ندبتشو في ديمو إدغام في ديمو أكي إتئسيكو بي إطباقا صفة إطباقا إراهم بسي إدغام إسي قدو تهوداني مال تهوداني طائرتي شوفوداني الرب إسا Hoggaanii fi dubbachuuf deemu xaa'ii tana xaa'ii qalqalaa hin qabne irratti arraba isaa cufa. Achiin booda ni bana hoggaanii fi banu maaliin bana taa'ii harakaa qabduuni bana. Akkaataa kanatti idgaama godha. Wadhaalika fi qawlihi ta'aala dhiheessuudhaaf yookaan akkaataa silaa jechisan itti ja'amu akka namaaf galuuf akka itti dhihaatu godhuudhaaf abbaan kitaabaa akkanatti jechana lafa kaa'e malee namni saba kana dubbise jecha san jechuun ni dandeenya jechuun kan nuti. Dirqama tadriiba leenjii nama jecha kana jechuu sirritti sheeka isaarraa hubatee fudhatee baraterraa qara'uudha qaba jechuudha. Kanaaf abbaan jalqabaa kitaaba kana jalqaba isaarra dubbatee ture barreeffamni yookaan ilmi tajwiidaa tana kitaaba irratti qara'uun qofti sin duroomsitu haga sheeka jala gatteessee irraa qaraatutti jechuudha jechuudha. Sun akki itti ta'u gaamma afaan keessatti hoggaa jennee wal dhageessifnu Qur'aan irraa bakka afran kanatti dhufe. Wadhalika fi qawlihi ta'ala ahattu ahat ahat xaadhaaniin cufe. Ahat agartee ahat xaadhaan cufteeti tu jetta. Taadhaan irraa banta. Ahattu ahattu agartee akkuma san basat basat xaadhaan cufta. Ta taadhaan gallakkifta. Basatta basatta agartee basattan jettu basatta ahattu hin jettu jechuudha. Yoo kaahuu faallaa kanaatti ahaxutu xaa qalqaltee basaxota hin ta'u kanaas. Ahattuus hin ta'u ahaxutuus hin ta'u basaxotaas hin ta'u basattaas hin ta'u jechuudha. Maal taha xaa'ii sifa ixbaaqaa irraa hambistee idgaama naaqis godhuun akka kana jechuudha. Ahattu basatta farrabtum farrab xaadhaan hin cufe malaan osoon xaadhaan gallakkisuu fedhe xaa taati bakki garuu kan hin gallakkisuu deemuun eenyu ta'i jechuudha. Ta irraa hin bana. Farrabtum farrabtum agartee akkuma san farrabtu farrab walitti hin qaba tu taarraa hin bana. Dogongorri bakka kanatti argamu inni reefu dubbisanii takkaa xa'i qalqalee taa'i qara'uudha ahaxutu saxoota raxotu farraxotu je'ee yoo faallaa kanaatti idgaamul kaamil godhee ta irra shaddii afaan isaa keessa kaahee qara'u. Ahattu basatta farrattum farrattu je'ee qara'u. Kun lachuu dogongora inni sirriidhaa kan dubbanne suni ahattu basatta farrattum farrattu akkaataa kanaatu sirriidha. Cuunfaan takkaa akka waliigalaatti haalawwan idgaama mutajaaniseenidha 8 isa kanaa jechuudha. Ammatti jechuun yoonii fi idgaama mutajaaniseenii 8ffaa kana idgaama naaqis waan ta'eef jecha isinitti kan ulfaatu ta'es deddeebii keessa qabatuun inumaahu hin ulfaatu. Kanaaf gaa har'a asumarra bullaa insha Allah darsii itti aanu haalota hafan idgaama qubee lamaan wal qunnamanirraa haalota hafan darsiilee itti aantu irratti kan laallu taha. Har'aaf asumarra bullaa cuunfaa waan har'aan tana barannee haalota idgaama mutajaaniseenii 8. Tokkoffaa irratti maal jenne daaliin yookaan eewa daaliin dhaa keessatti idgaam godhamuudha jenne idzalamtum akka jechuuti. Lammaffaan daaliin taa keessatti idgaam godhamuudha akkuma qad tabayyana jenne. Akkuma san daaliin taan daal keessatti idgaam godhamuudha jenne sadaffaa irratti asqala da'wa Allah jenne. Akkuma san afraffaa irratti mallee taa'iin xaa keessatti idgaam godhamuudha jenne fa'aamana xaa'ifatuni fakkeenya dubbe. Isa kana afran qurraa'onni tokkollee nurratti wal hin dhabne jenneen. Inni shanaffaadha ammoo laam raa keessatti idgaam godhuudha madhaba farraa irratti jenne. Akka fakkeenyaatti qul rabbi madhaba Siibawayhiitii fi Khaliilii fi akkasuma Ibnul Jazarii faa irratti inni kun idgaama mutaqaaribeeniiti. Akkuma san ammoo jarri kun wanni wal dhabu jiru idgaam ta'uusaa osoo hin tahin maqaa idgaama kanaatirra wal dhabu jira jennee dubbannee turre. Idgaamni mutajaaniseenidha jahaffaa irratti kan argamu qubee faa'iidhaa daal keessatti kan godhamu. Kana hoggaa irraa dubbannu qurraa'onni idgaamni kun mutajaaniseenii qubeen tun tahuusiitii wajjin idgaam tahuu fi idgaam tahuu dhabuu irratti khilaafaatu jira yookaan karaa adda addaatiin odeessanii jenne jidduu qurraa'a. Hafsi ammoo karaa shaaxibiyyaatiin idgaam qofaan qara'ee jenne yalhad dhaalika je'ee karaa xayyibatun nashriitiin idgaamaa fi idhaaraanis qara'ee jenne yalhad dhaalika je'ee yalhad dhaalikas je'ee. Idgaamni mutajaaniseenidha torbaffaan ammoo ba'ii miim keessatti kan godhamu irkam ma'anaa kan jedhu keessatti jecha dhufe. Akkuma reefuun tanaa kana keessatti illee qurraa'onni idgaam mutajaaniseenii qubeen tun lamaan harfal mutajaaniseenii tahuusiitii wajjin idgaam mutajaaniseenii kana idgaam godhuu irratti miimii kana baa keessatti ba'i kana miim keessatti idgaam godhuu irratti. Jidduu warra agartee qurraa'aa khilaafaa jiraa jenne. Hafsi Shaaxibiyyaadhaan kan odeeffamu idgaam qofa irratti qara'ee, karaa xariiqa Xayyibatu Nashriitiin ammoo idgaamaa fi zahaaraanis qara'ee jiraa jenne. Idgaamni mutajaanisayniidha inni xumuraatii fi kan saddeetaffaadha. Taa'iin aywa xaa'iin taa keessatti idgaam godhamuudha jenne, sun idgaama naaqisii jenne. Maaliif? Qubee humna qabdu jabduudhaatu qubee isiirra laaftuu keessa guutuu waanii fi humna isii qabattee hin seenneef jecha jenneen. Kanaafuu isii tana hoggaa qaraanu xaa'iidhaan arraba keenya cufnee taa'iidhaan irraa banna. Idgaama naaqis akkasanitti godhuu dandeenyaa jenne. Axattu, farrattum, farrattu, basatta akka jechuudhaati jenne. Arraaf darsiin keenyaa kan tajwiidaa juz'iin tokkoffaadha. Kana fakkaata asirra bullaa. Rabbiin qur'aana isaa warra sirreessee tolfatee qara'u Rabbi nu haa taasisu. Akkasuma fuula isaatiif jecha warra qara'u Rabbi nu haa godhu. Akkasuma Rabbiin warra jaalala isaa barbaaduuf jecha qara'ullee Rabbi nu haa taasisu. Baratee warra itti dalagee namallee barsiisu kan addunyaa fi akhiratti illee itti milkaahu sababa qur'aana qabachuudhaatiin addunyaa fi akhirallee hongoo jalaa bu Rabbi nu haa taasisu jecha har'aaf asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.